Maaliif akka ganama kanaan dawwalu? Alo. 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 Kan inni eeggadda sii kafalee hoo? Ay duruu baatiin geesse? Ayii anaa qabsee kanaa baatiin ayyee ayyee mee ittiin ilaala gaa itti ilaaleetiin fida. Maashi ayyee mee kaa ayyee xiqqoo naaf obsi. Ayyee siif hin fida ayyee ayyee hadir. Ayyee. Qoosaa xabshiin nu qabde kana kunis miiraa manaa nu gaafata hasan. Yaa Rabbi gaa nuti silaa dhagaa sitti narre qarshii 500 taatullee naa kannime. Ati naa kannuu dadhabdullee uummataa liqii gaafadhu san garaa naa laaffisi akka naa kannan godhi. Eessumarraa hin fuudha amma liqii kana garaa manaa nu jala geessee xabshii awwa wallaahi jiruma tanaa hoo. Eessarraa hin fuudha eessarraa hin fuudha. Hundinuu amma liqii liqii narraa qaban eenyumaan gaafadhu. Dukkaana haaree baname san dukkaana Nabiliyoon dhaqee hoo. Isaan yoon gaafadhe osoo isaan ganaa nan beekne akkaan liqii namaan deebisne isaaniin gaafadha bakka adeemee. Isaan amma ni banan xiqqoo booda reetiin gaafadha bakka. Awoo gaa amma kunoo shamiza uffadhe liqiinaa kana amma shamiza kiyya akkana laalee ni tuffadha. Kanatti nabii liqii gaafadha amma tujjaara fakkaadhe. Ay, abo. Caalli kana dhufe. Ay, liqiina gaafachuu dhufe. Wayi isumaan kana, wayi isumaan kana. Isumaan kana. Kanu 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 kanu. Wayi kana kanu. Wayi kanu kanu maallaqa maallaqa kanu. Bara 2030 hin deebisu maallaqa hin deebisu. Amma isa bitaa eega. Nabiil saahiba kiyya. Hai maamilli. Keef. Nagaa. Nagaa. Fayyaami. Fayyaa. Nagaa, Aboo nagaa. dukkaanni haareen akkam isa siif bareedee jira boo. Bareedee bareedee wallahi. Si bichaa namni dukkaana hin jaa Akkami bareedee. dalagaan Maashaallah jeha. Maashaallah maashaallah. Dalagaan utuudhaami. Dalagaan utu finiintu. Akka ajaa'ibaa kana utu. Maallaqni nu akkami gaa? Aboo maallaqa kana dhiisi wallahi. Maallaqa kana hin jiru boo gizee hunda. Oh. Kaanis ganama kanaan meeshaa itti bite. Cinaa takkaas boo tokkuma haqa keetii dhufee liqii na gaafatee fuudhee oole wallahi. Ati faana hin toltu. Qarshuma 300 akkanaan fadhaara. Wuuy. Yoo si kennillee waan fidduu beektaati silaa. Hawaan Haa ta'u. maammee bara. Waayee. Ana maammee saahiba kee moo? Siin beekaami. Hagaafa kaan fuutee akka goote hin beeku. Amma akkami hin jiru Amma jecha? wallahi mee akkam boruu miti iftaan iftaan taa yoo si ilaale akkam jette. Silaa irraa hajaafin fedhee bara. Du'aayii Qarshuma godhi dhibba gaafii. lamaa bara. Du'aayii godhi moo dalagaan isaa dhuftuuti harkisee mi taan meeshaan itti bite hin jiru malee inni akkamis godha jedhe. Ayyee bakka eegee itti fufa. Duuba boru ganamaan dhufa? Boru ganama hin ta'e? Iftaan taaniin jedha. Akkas qarshii dhibban qabdu haa? Gurbaa liqii mataan nu nyaatiniiti. Tagaafa kan fuutee uumtuun maallaqa akka hin qabu liqiin kan dhume guyyaa biraa dhuftaa jee maali? Qonna biyya na saahiba kennu. Maamilli maal taate hin qabuu siin jee. Kophee tiyya baasee hunduree si hannu. Ayyee bakka dhiisiyaa. Siif taa'ee tokko. Meen illee taa'ee ni deema. Aboona bil barakatis amma liqii na dide egaa eenyu waan naa kana duraanuu maqaan isaa barakatiimi wanni barakaan qabu kun shamiza kana ofirraa baasee riskii tiyya ganda kiyya deebi'ee ilaalla. Maaluma kararraa gootu isa. Jarrinis liqii nu dide amma liqii eenyumarraa furan. Wallaahi kiraan manaa nu jala geesse liqii eessumaa hin fuudha amma. Aboo musaliilleen kunis dhufe gaa aboo namni na harkaa jibu saa xabshii kanaa. Uuy! Way kaa akkanaa kana faa yaa rabbi biyya kana maa nu fidda musaliillee kana. Uuy! Xabshii tana nama akkanaa kana way yaa rabbi. Xabshiin nu fixxe gaa aboo. Rabbi riskii. Yaa Allah yaa Rabbi riskii. Egaa ati quban qabdu. Seena seena fuudheetu jiree maallaqa bututtu fuudheetu jiree. Ati wayyaa. Abdoo! Waan jiru. Abdoo Abdoo. Saahiba kiyya nan agarreessa. Kol kol mas ishin deebisaa. Ah maam. Abdoo saahiba kiyya akkam yoo? Nagaa. Nagaa maal na bira dabalatee rasumaan taa'u Sila jira. garree bar silkiin dubbisuu ture. Ay Abdoo eessa baddeessa? Ani jiraame. Aboo wayin dhagee bar. Maal dhageessi? Wayin siibiyoo jaani. Ati gaa buusaa tokko hin beektu duuba. Abdoo gaa akka saahibaan beektaami. Aqni isaa yaa'u ni jira akkuma beeknutti. Egaa. Maal silaa maal ajamtee jira? Akka naa kan ta'e boru ganama subii. Liqii moo? Laa liqii miti. Liqii jechuun baatu liqumaaf deemta haa? Liqii minaa kan ta'e tumaan ganama sii fida. Ganama ni fiddaa? Maa baree kaasa. Ee haa liquma jaama haa isaafni isaa. Ganama ni fiddaa? Amma amma Maammee wal hin dhabnu. Beektaami ganamumaan sii Niin beeka wal hin dhabnu maallinni wal nama dhabsisa maallinni shaytaan. Naa kaa tole hin dhabnu. Maallinni shaytaan. Qilleensi dubbiin sirna naa ta'e. Naaf fidda ganama. Abshir abshir. Akkanarraa ni raanfanna garuu meeqa barbaaddeet? Dhibbumaa afur amma akkana naa kana. Inni dubbisine? Yaa mee dhibbuma sadii fidiyaa. Garuu naaf fiduu baannaan siif himeetiin jira. Anaaf akka wal aarru beeka akka wal dhabnus beeka. Abduu ana maammee Maammee maallinni shaytaan gulama sadi sitti ni mo'an. Sitti himeetiin jira. Waan biraatu ajamte? Laa laa. Ganama naaf fiduu baannaan akka wal dhabnu beeka laata. Ganama mana naaf fidisanuu. Abshir abshir ganama subii. Naaf fiduu baannaan siif himee. Mucaan kun ammas jee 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 maal barbaada as taa'ame? Liqii dhiyeessii fi kana jee baatii meeqa na shawwatee na jalaa badee ndaa'u as naa taasa. Kun kiyyaan xafashanii. Kiyyaan kun numaa kun gaafata. Ababoo maammee jaaniini ababoo meeqa himee? Maal ati kanatti wanna jechuun maal inni kiyyame boruu si fitaan itti dhabamuudha. Baatii meeqa walitti turtee dhufuudha. Abduu na dhiise kaasa liqii laal kaayiruu akka narra guddoo. Kaaliqii naan hin goo wayi tanamaa hin dhaga'u tanamaa naan hin goo maal ati kana too maallaqa. Ah, yaa Abdoo keenya. Oo bachiisassee bachiisassee. Akkami jirta? Jirta. Yaa boona kee qabda. Jaata. Ati yaa boona dubbisin 23 tiyya naa kanne. Aboo yaa Abdoo keenya 23 irra naa fuudhu. Yaa boo akkana Ati 23 maallaqa gootee dubbatta. Yaa boo 23 tiyya naa kanne akkaan jiru naa agarta. Aboo barra Kun barra irraa teetti fuute. deemina baxxasee ayyee. 23 tiyyoo Naa yaa si boo. gaafata siifin dubbisaa deem baxxasee. Yaa boo 23 tiyyoo. Siifin gaafadhaa baxxasii. Ayyee yaa boo achumaan jira. Baxxasii baxxasee ayyee. Ayyee achumaan jira yaa boo. Ati miskiina irraa illee liqii mu buuta. Maaliin godha Abduu jiruudha bara. Aayaa anta namaa naan hin geenye tiyyaan beeka siin jeetiin jira maallaqni naa kan maallaqni naa kan miti irra arraa naa miti takkumaa siin deemaa hin deemnu. Nama dhibbaan irraa qabu magaalaa tana keessa nama dhibba. Ati yeroo anta nama dhibbaa naan hin geenye nama dhibbaa naan hin geenye amma maallaqiyyaa sirraa fada maallaqni naa kan boruun si fiteettee numaa tuu bakka abbaddee na oneettee fuutee deemta. Ajjeesuu feeta Abduu liqiidhaan. Arra sinattuu naa miti takkumaa siin deema nama tuutallee. Wayi Abduu Aboo. bakka. Na ajjeesuu feeta. Safataan akkanaan taatu mucaa. Mucaa safataan akkanaan Wayi taatu sifatiin jira. Ibiddatti safaan nuti. Ammaanaa if ajjeesa ammaatumaan si ajjeesa. Maallaqni naa kan hin badiidha. Maallaqa keessii kan nurra ani dhowurra naa jira Abduu. Abo. Maali safataan akkanaa? Maali safataan akkanaa aboo? Maali safataan akkanaa? Safataan akkanaa siin beeka siin beeka waan isaati safaata akkanaa nuti dura irra qonnee jira ilaali qalbii kanaa wanni kanaa nuti nun battu qulfiin akkanaa siimeetiin jira amma maallaqa kiyya si jala deemeetiin si laafa si jala nafu maallaqa kiyya si jala deemeetiin fudhadhaa haa? Wayi. Hai, hai, wayi kuduraan akkanaa maali yaa boo? Yaa boo, ambalaata akkanaa hin danda'u. 23 tiyya badaaree qoree 23 tiyya. Si jalaan deemaan 23 tiyya. Si jalaan deemaa dhaqeetii sirraa fuudha 23 tiyya. 23 tiyya jalaan deemaan. Achittiin dhaqa 23 tiyya jala. Hashamaa harka fuunee jirra jaallowwan warri dirree vaayin jala jirtan isin hundinuu jechuu viidiyoon har'aan tan nuti daleene akka nutti hin hasaarres abdii isinirraa qabna jechuu akka isin gammachiisu abdii isinirraa qabna jechuu nutti hin hasaartan. Jaalawwan dirree vaayin chaanaala keenya subscribe like share comment hunda kan nu dagatiin haadha. Warri liqii naa kan nu feetanillee comment jala maqaa keessan kaa'achuu dandeessanii galatooma. Viidiyoon keenya kan dhufu irratti akka wal agarru abdiin qabaa. Turtii gaarii. Abduu Abduu Abduu. Abduu bara Maaltu siyaaf immoo? qarshii 300 irraa dhufte qarshii 200 karaa manaan na dhiyaate Abduu. Hin dhagayuu. Aboo Abduu taa'ee haasaa ana saayiba. 23 tiyyoo. 23 tiyyoo yaa boo. Ati nu meertaasa? Eega, wayi, hai, 23 tiyyoo.